Nama isaa gadirraayis baratee, nama daaddaasarraayis baratee, nama isaa olirraayis hanga baratutti nama waa beeku jedhamuu hin danda'u jedhan duuba. Waan sani ka amma nu barsiisan barakaa Rabbi isaan haa taasisu jenna. Darasuma akka kiyyaa kanatti hamilee godhuuf isaan akkana jedhanii akkasi fudhadhaa malee anaatu Sheeh Adam irra waa beeka jechuun. Hamilee taasisu ijoollee xixiqqoo hogga isiin lafaa ol kaate harka qabanii daaddee godhanii beeytaami akkasi jechuudha waan isaa. Idan amma Nabin keenya alayhi salaatu wassalaam isaa amata 8 ga'ee akaakon isaa akhiramee jenna. Kanuma kanuma jiran. Ama 8 isaa ga'ee akaakon isaa Makkatti akhirame. Fuula 58 namni harkaan qabne yoo jiraatan fuula 58. Akaakon isaa wayta akhirame wara'aa qabla wafaatihi maal yaade akaakon kun osoo hin du'in dura an ya'ahida dhaammachuu yaade bikafaalati hafiidihi nama mucaa kana isaa uf qabu mucaa kana bakka akaakoo bu'ee mucaa kana ufitti qabee guddisu itti dhaammatuu barbaade osoo hin du'in jaarsi ilaa ammihi Abii Xaalib shaqiiqi abiihi kana wakanaami Abii Xaalibitti dhaammate shaqiiqa abbaasaa jechuun ha Abdallaa fi Abuu Xaalib kana isaan haadha fi abballeen tokko jechuudha. Namni biroo haadha kun immoo ha abbaa nabii keenyaa wajji dhalate Abuu Xaalib kana jechuudha. Achirra dhaabnee miyoo kiyya. Achi booda maal ta'ere ilaa ammihi gama adeera isaati dabre amma nabi sallallahu alaihi wasallam. Haadha isarraa gama akaakoo dabre. Akaakoon akhiramnaan gama adeera isaa dabre. Namni inni yeroo dheeraa wajji fixe isa kana duuba. Abu Xaalib kana duuba. ونهد أبو طالب بحق ابن أخيه على أكمل وجه أبو طالب أولكئت دابت بحق ابن أخيه حق قدسينسا خإلم أبوليس إساخنا على أكمل وجه أكاتا بريد الرتي دابتين أبو طالب كندو الدوك إسانسا أبو طالب أكا إتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم إسانا ما جايب سدوبا ودمه إلى ولده كما جولي في متأنسي وقدمه عليهم جولي في الرا إسا درس واختصه بفضل إسا خوب آغو دي أدتاسيسي تولا إتئولون صدركا إسا خنون بفضل احترام مجمتك كاسا خبجا إسا خنون جولي في الرا أدتاسيس احترام وتقدير معناه ساتوكيجا خبجا ألفنا جيتشون وذل ندبر سجارسخون فوق 40 سنة أما 40 أول دبرس يعز جانبه خنبي مقاد أبته إسا ديكرو أما 40 أول ويبسط عليه حمايته تخسا نبت أوسادا ويصادق ويخاصم من أجله ويصادق نما وجه والتها ويخاصم والدبل من أجله سبب نبي محمد صلى الله عليه وسلم. قريشين هدامي تدابدي مال جنين ما قبي وانجن كانوا كلامي ورخنا جارسي ما قبي إرد دابن توكو جارس خنا جيتون اتنيروم سيسنا إرام فودنا إبدان كننا وان سلا نمني ولين جاني ورخوني بكراوابتة أبي لفي غوغويدو لفي برد إيرا لفي لوني تقالا وان برد إيرا لفتور لفي سنغورني لفي سنغوبني هغا نياتني غوغا لوني غوبني هم نياتن غي نبو منوت خنا جيتشورتي دو إن كننو جيتشورتي يونو كنو باتن نوفي سن دينا جيتشورتي وركنا ورخون لمو مزاني المعلومات ديرني بار جارسي خون تخسانة برا ووسي إساجة نبلة والنبي إساجة اللي هريومي. Akkasi wajji dabarse. Wasataatii nubazun min dhaalika, waa xiqqoo kanarraa muraan kanarraa ta'e, fi mawaadicihaa, bakka sitti dhufa achitti eeggattanii xiqqoo kanarra bal'atee jechuudha. Maal jaarsi kun wajji dabarsee, akkamii akka wajji cinqame, tajaajila akkam akka nabii kennee sallallahu alaihi wasallam ilaa ergametti illee, Qureeshiin yaa Abaa Xaalib, sii kan akka goonu dhabne, mucaa kana, gurbaan kun nullee arrabse, nullee xiqqeesse, ummata keenyallee xiqqeesse, jaarsaa jaartii adda baase, abbaa ilma adda baase, nuti sii kana akka goonu dhabne, yoo waa mucaa kana daangaa isarratti dhaabu, yoo waa nuuf isa jidduu siquu jedhanii, jaarsa hedduu Qureesh dhiibbarra goote hedduu nabi irratti sallallahu alaihi wasallam didee. Jaarsi kun, wallaahi lan yasiluu ilayka bidurrin hattaa atawassada turaaba dafiina, wallaahi cinqii takka si biraan ga'uu hin dandayan hangan an biyyee boraafadhutti du'ee jedhe. Isa kanaa jecha hedduu tajaajila godhee ilaa amata dheeraa kana wajji ture nabi wajjin. Yustasqa al-ghamaamu biwajhi, maaltu argame? Duumessarra obaa barbaadaniya. Ghamaamin kun duumessa. Ogaa roobni caamee dhabe, warri Abu Xaalib faan isuma kana fuudhanii rabbiin kadhatan tuba. Akhraja Ibnu Asaakir an Jalhumata Ibnu Arfaxa qaala qadimtu Makka wahum fi qaxxin. Jalhumaa jedhan kanaatu kana jee, biyya Makkaatin dhufe, biyya hongee caamsan hamaan itti jiru. Faqaalat Qureeshu yaa Abaa Xaalib, Qureeshin jettee, yaa Abaa Xaalib, aqaxaxa alwaadi, layni goggoge, wa ajdaba alciyaalu, maatilleen nu goggoyde, maatin dheebotte, fahalumma fastasqi, aboo rabbi ji koottu rooba nuu barbaadi, obaa nuu kadhadhu. Fakharaja Abu Xaalibin, ni bahe jaarsi Abu Xaalib, du'aayi nuu godhi jechuudha. Beeyte, jaarsi jaarsa biyyaa beekamaadha, waa gartee abbaa gadummallee hin argan inni akka Abdulmuxalib faatti, akka Abdallaa faatti, laakiin jaarsa jabaa Qureeshii keessatti kabajaa qabutu, jaarsa ulfaataadha. Mee rooba nuu kadhu jedhaniin. Abu Xaalib ni bahe. Wa ma'ahu gulaamun je. Eenyu jaam jaarsa kana kam akka dhufe kana, Jalhumaa kana. Abu Xaalib rooba kadhachuuf bahe, mucaa tokko waji jira, ka'annahu shamsu dujanna, aduu dukkana keeysa jirtu, tajallat anhu saxaabatun qatmaa, aduu duumeysi gurraachi irraa saaqame, akka aduun sun iftu, aduun duraan dukkana keeysa jirtu duumeysi gurraachi irraa baname, akka aduun sun iftutti mucaa ifu tokko qabatee, hawlahu ugaylima, joollotaatu waji jira, ijoollee xixiqqoon. Abu Xaalib gabbayee duuba. Fa'akhadahu Abu Xaalib, Abu Xaalib mucaa kana fuudheet, faalsaqa dhahrahu bilkacba, duyda isaa Kaabatti irkisee, mucaa akkana duyda isaa Kaaba irkisee, walaadha biadbucihi algulaama, bobaasaa tana, bobaa tana, foon bobaa kanaan mucaa kana namarraa dhoysee, akkana Kaaba irkisee rabbi kadhate. Wamaa fi samaa'i qazcatun, duumeysi muraan takka samii gubbaan jirtu, samiin adii qulqullii, duumeysi tokko irra hin jiru. Faaqbala saxaabu, duumeysi as garagalee, ogga jaarsi akkasii waywaate, min haa hunaa wa haa hunaa, duumeysi gamaa gamanaa wali garagalee, wa agdaqa, roobetu. Agdaqa almaxaru jechuun kasura, rooba guddaa dirsaa jedhaniin, yoo jiirkaa jedhaniin. Waqdowdaqa, bu'iinsi roobaa rooba dhabdhabii osoo hin ta'in akka corooraa manaa, akka coroorarraa bu'utti roobni bu'etu. Ishtadda inhimaaruhu jedhaniini waqdowdaqa san, saboo afaanuma ajaa'ibaati. Wanfajara alwaadi, leyni ni burqee duuba, bishaan laga yaa'e, leyni gogeessi hundi bishaan yaa'e. Wa akhsaba naadi, bakkiti namni taa'uu fi bakkiti caayatii fi bakkiti araddaa fi qe'een jiite, baadiyyaanis. وإلى هذا أشار أبو طالب حين قال، كان جاء أبو طالب ني ولا ليس جارسي عرب نقول الدول لو قبني: وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، ثمال اليتامى عصمة للأرامل. أكرجي وأبيض هو أبيض، جي mucaa kiyya kana nabi baanee sallallahu alaihi wasallam mucaa adii bareedaa jechuudha. Nabiin bifti isaa sallallahu alaihi wasallam ol deemnee arguun ni mala, nama adii caafa akka faranjii sanii miti. Kanaafi diimaa magaala makate, diimaa adii makate, diimina hamaa adii sanii mi nabi sallallahu alaihi wasallam akkas jedhan saaman bifti isaa. Inni immoo abyaduma jeeni faaruufi dhuga faarsan akkasuma. وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، أبيض إني محمد بان يستسقى الغمام، duumeysarra obaan barbaadama، بوجهه zaata isaatiin je, isumaan obaa barbaadan duumeysarra je. ثمال اليتامى ka yataamaa ufi qabu. Kanaafuu gaafa san inni nabiinu alayhi salaatu wassalaam yataamaa xiqqoo sani jaarsi inni damboobe fakkaata. Nabiin ufii yataamaa beeku gosan amma saddeeti bar. Kanaaf jaarsi ni damboobe, ni damboobe waan fuulduraa. ثمال اليتامى je ka yataamaa ufi qabu، عصمة للأرامل tika harmallaadhaa jedhu. Tika harmallaa, jaartii jaarsa hin qabne, jaarsi irraa du'e, ta ilmaanii wajji qe'eetti hafte, tika warra nama rakkatee jechuudha. Amma nabuma baaneessa nabiin akkanuma ta'e sallallahu alaihi wasallam akkuma jaarsi jee kan jaarsi ni damboobe. Kanuma kanaaf yeroo sarree nabi alayhi salaatu wassalaam wiifuu yataamaa ufi qabullee akkamii ufi qabaa'uumi. Kanuma kanaaf harmallallee akkamii gargaara, ufiifuu xiqqaa harka namaa jira, ni damboobe jaarsi duuba waan fuulduraa hime duuba. Ka yataamaa fi qabuu taa'u, ka harmallaaf tajaajila kennu jee duuba. Akkana ture ijoollummaa isaa nabi sallallahu alaihi wasallam, ilma ayaa qabu. Daa'imummatti illee rooban kadhataa turan, isuma qabatanii bayanii rabbi roobeef jara sanii, jara mushrikaa san duuba isuma qabat ma haadaa kuni ulfina irhaasaat mata duree namni kun ilma ayaa qabu jechuu agarsiisu. Ilma ayaa qabu, biddeena nama quusu eela irratti beekanii jaan kana kanaami so eela irraan buun xiqqoo foon qaba, jabaadha, yookaan sallaqbattaqee akka arraba sareessan ta'e. Akkana kanaami jibicha boru horma ta'u goorana beekanii jabbii hojii osoo jiru, jibicha boru horma loonii ta'u taa'u kas jedhanii bar goorana beekan bakka jabbii kana isaa jabbii wajji hidhaat jibicha boru horma ta'u beekan duuba. Akkana jechuudha nabi alayhi. Wanni rabbiin akeeke tun, wanni rabbiin agarsiise tun dhiira ta'uu ta'a. Namni kuni dhiira namni itti haajamu, dhiira duniyaa gubbaa ashaaraa keeysu, kanuma kanaafi dhiira san ta'uu ta'a, dhiira rabbiin quba qabu waan jiru agarsiise. Akkana dabarse ijoollummaa isaatu. Baxiira Raahib maaltu dhufe ammaas? ولما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم 12 سنة، وقم نبين عمري سر أمتا 12 جه، maal gaafatta gaafuni ijoollummattuun si jaaladhe maala yaa dardarummaa jee jeetu daa'imummattuu si jaaladhe maala yaa dardarummaa jee jeetu. Kanuma kanaaf lakkuma ol siquuni nama harkisuus seenetu, lakkuma ol deemuni nama jaalachiisuus seenetu. ولما بلغ amata 12 hoggaa gaye، قيل وشهرين، amata 12 fi baatii 2 takkaawwa 10 أيام، ارتحل به أبو طالب تاجرا إلى الشام. أبو طالب دقيقة mucaa kana wajji addan bahudu nabi wajji عليه الصلاة والسلام. Dhiifama, I'm sorry, mucaa jechuun waan gaafasiiti. Kanaafi hoggu takka addan bahu, nyaata isa argu malee nyaatu jaarsa hundu. Amma waan naggadaa deemuuf mana dhiisee deemuu quudhuu dadhabetu. Kanaami mana dhiisee deemuu quudhuu dadhabee uf wajji fuudhee deeme gara biyya Shaam. حتى وصل إلى بصرى، Busraa biyya jaan dhufe. Wahiya macduudatun min ashaam, shaamirraa lakkaawamte, bulchiinsa shaamirraa lakkaawamte, biyya shaamirraa. Wa qasabatun lixooraan, magaalaa wayyaa Xooraan, magaalaa wayyaa biyya saniiti. وكانت في ذلك الوقت قصبة للبلاد العربية، بيا عرباتي في مقالة مومتي ترتي حورانتون إقاليم بيا عربا التي كانت تحت حكم الرومان، حكم الرومان جل خطرت نانوا أردن كناس هاتو، نانوا فلسطين كناس، نانوا رومان قبرو فتني تران وبنا زمن التوري والنخل. قافسا مقالا ويا إسيتي بصرانتو hoggaa biyya Shaam tana naggadaa deeman Busraa tanarra dhufan. وكان في هذا البلد راهب، magaalaa tana keessa moloksee tokko jira, sheekha nasaaraa, abbaa amantii nasaaraa tokkotu jira. عرف ببحيرة، بحيرة جانين، واسمه فيما يقال جرجيس جنين، غورغيس، جرجيس كان بيته مكان غورغيس ججورا. ايه مسكينة والله. جرجيس جنين جارس خنا، جارس امنتي نصارى قبو، يرو سني جارس امنتي تي بيك، يرو سنتي جارس يقول جارس امنتي مسيقلي. جارس خنا magaalaa tana keessa jira. Magaalaa amma uga Shaamit deeman Abuu Xaalib faan qubatan guyyuu ni qubatanii bar. Magaalaa tana har'a qofaami bar, guyyuu ni qubata. Uga karaa kana deeman magaalaa tana ni qubatan. خرج إليهم فلما نزل الركب، وقما توتتون جيجبن خن قبته magaalaa tana، خرج إليهم، اتقبي راهبين كن بحيرة جنين. قصة خنا صحيح، إمام الترمذي قبا، إمام الألباني اللي صحيح جين أدو خنا، أدو بحيرة خنا. وكان لا يخرج إليهم قبل ذلك، تكاسن درا إساني بيهم بيخ نقاد نما بولتي مقالاتنا بيخ مقالا خراراتي وقا ديماني سوقا دفني نما بولان تكا اتي قدم باني جار سخون الرمو اتي قبي. فجعل يتخللهم، إجان خيس ديمو سيني جرى خنا خيس إجان تويتو تسيني geejjiba warra tuuta qubattee teessu tana jaarsi kun ijaan akka nama waa barbaadu ijaan keessa deeme. Hattaa jaa, hamma dhufe. فأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم، harka nabii qabee mucaa xiqqaa kana raahibeen kun. وقال هذا سيد العالمين، هوني gooftaa عالماتي جيب ويا جايب. هذا رسول رب العالمين، هوني ارقى ربي تيجي ارقى توتاجي. هذا يبعثه الله رحمة للعالمين، ربي سيرقوتا رحمة عالماتي، دنيا في رحمة قل ايه ارقوتا. وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. عالم بر ملائكة اللي جلالة بريبر عالم دجيكو بابي جني في انسي في ملائكة اللي رحمة دو. ملائكة نقا تقو بوهر رجان جبريل ميكائيل، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين جتون وقا دفه قلبي نبوهر تجان. ملائكة قرقودان خبجا خيس جرسون. نبيين أكنمني تلالومي عليه الصلاة والسلام رحمة دنيا، أنا رحمة مهدى، أني رحمة هدية خنا خنا خنمي أمتها خنمي جي نبي عليه الصلاة والسلام رحمة للعالمين جي رقابي. فقال له أبو طالب وأشياخ قريش، يقال دبنا ما دبي أجايبات تقول أبو طالب في من قدون قريشي نمني ورينا قداه وجدي ما بيخ أمنخون قال في إيه فرد في إيه وجدي ما ورخون أكرمت طيارة كيت مرتي أو باسا مرتي تيمي خياو ورجع جباهون والغرغارات ديم وجي قبطة وجي خاء tokko tokkoon deemuun hin ta'u, karaarree gammoo wajjin ni beeyta, lafa waan jirus hin beeytu, geejjibni wajji deema. Nama hedduu amma namoonni kun gaafa garii nama 40 haa ta'uutu bakka takkaa wajji deematu. Nam 40 hagaala lama lama, sadi sadi, afur afur ilaa 10 qabu. Manguddoo Qureeshii jira, Abuu Xaalibii jira. وما علمك بذلك janiin dubbiin dubbii gaafii haaftu tuni. Hay, mucaan kun mucaa xiqqaa kana daa'ima amata 12. Ati ree takkaa mucaa kanan garre jaarsi kuni maalirra dhaabbatee jaarsi jecha kana jee jecha guddaa kana. Wamaa ilmuka bidhaalika akkami beeytee jedhaniin gaa dubbii abbarraa baasan. Faqaala innakum hiina ashraftum min alcaqaba hoggaa kaarra gubbatti ol baatan ganda keenya magaalaa tana gad bu'uudhaaf lam yabqa hajarun walaa shajarun illaa kharra saajidan mukaa fi dhagaan ganda kana jiru hundi ni sujuudee jeen du jaarsaa jaabee mukaa fi dhagaan jiru hundi ni sujuude walaa yasjuduuna illaa linabiyyin muuxannoo beekumsa qaba jaarsi nama waa beeku sheekha xabi'aa mukaa fi dhagaan nama nabiyyii ta'eef malee abbaa fedheefuun sujuudan jeentu kanaan hin beekee jeen talamaanii wa innii a'rifuhu bikhaatami nubuwwa sumudaa nabiyyummaadha ka duyda isaa gubbaa jiruun hin beekaa jeen mallattoo nabiyyoonni sirra dhaabbate juu masii galee nabiin asirraa qaba uumatti foon duyda isaa kana akka waan namni sumudaan dhawee bakka akkasii qaba nabi alayhi salaatu wassalaam alaamaa jechuun ta kitaabni dur hundi qabu du kitaabonni dur hundi qabu asfala min gadfuuri katifihi lafee laaftuu ceekuu tan agarteemi gadfuur jechuun lafee laaftuu san lafee laaftuu ceekuu san jala sumudaa qaba jee khaatamun nubuwwaa jedhanii kanaan hin beekaa jeen misla tuffaaha akka tuffaaha ta fakkaattu qaama foonumti isaa kun wa innaa najiduhu fi kutubinaa akkanatti kitaaba keenya keessatti agarree fakkii tanaan hin beekaa jeen summa akramahum biddiyaafa ni keessummeeyse wa sa'ala abaa xaalibin an yaruddahu eenyu firri mucaa kanaa akkana gaafate jedhanii bar eenyu abbaa mucaa kanaa jennaan ana jee jedha Abuu Xaalib. A'aa abbaa mucaa kanaa hin jiru jeen jedhe. Ee ilmaa obboleessa kiyyaati jeen jedhe. Wanni si kadhadhu mucaa kana Makkatti deebisi jeen jedhe. Magaalaa tana biraan hin dabrinii Makkatti deebisi. Walaa yaqduma bihi ila Shaami. Shaamin hin dhaqin. Khawfan alayhi min arruumi wal yahuud. Ruumi fi Yahuudaa si harkatti mucaa kana waa hubatanii si harkatti tuqanin sodaadha. Mucaa kana deebisi jeen. Itti dhaabbatee amansiise Abuu Xaalib akka deebisu mucaa kana Makkatti. Faba'athahu ammuhu adeerri isaa Abuu Xaalib ma'a ba'di ghilmaanihi ilaa Makka ijoollee garii wajjin godhee Makkatti deebise duuba osoo biyya Shaam saniin hin dhaqin duuba. Umrii Nabii amata 12 kanaan mudate kuni waan nama agarsiisu yoo jiraate warri amantii amma duraa qabu waa'ee Nabi Muhammad akka bareechee beeku. Kana wakalaami. Falammaa jaa'ahum maa arafu kafaruu bihi. Sababaan diddaadha sababuma ol aantummaa sababaa aangoo akkamitti nabiyyummaan nurraa gara warra Arabaa jirjiiramtii Kanuma ta'e malee haqiiqatti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyii Rabbiiti jechuudhaami. Hasadan jee Quraanni. Kanuma kanaami histii jecha didame. Waanyoofi. Warri dur beekumsa akka gaariitti akka qaban. Abdallah ibn Salaam Odeysi mee waa'ee nabi Muhammad dur kitaaba keeysanitti innii a'rifu biba'di sifaatihi fil qur'aan garii sifa amma qur'aana keessa jirtu tanaan kitaaba keenya keessa beeyna bashiiran wa nadhiiran wa ba'athanaaka hirzan lil ummiyyiin akkana bashiiran wa nadhiiranii qur'aanni qabu kana kitaabni keenyas akkanuma qaba jee jedha. Odeysi waa'ee nabi akkami beeyta ya'rifuunahu kamaa ya'rifuuna abnaa'ahum qur'aanni jee ati amma akkasin ni beeytaa jennaan ee nin beeka ilmoo tiyyarraahuu isan beeka jedhe kitaaba samii bu'ee nutti hime akka inni nabiyyi rabbii ta'e ilmoo tiyya immoo waan dubartiin dalaydu hin beeynuu jee bar amma sii galee haasofni kana haasoo kana ni beeyta ilma kiyyan irra shakka malee inni nabiyyi rabbii ta'uun shakku jee ilma kiyya immoo Kanuma kanaafi. Bar warra fillee shakke jechuun maalan amma irra isa kanan irra kakadhu yoo jedhan kanatti irra kakachuu danda'a. Kiyya kana haanuma jennu malee waa'ee dubartii maal irraa beeyna jechuudha. Bakkuma fuutee fuutee mucaan kun hogga fuulachi deebi'ee deemu sumarraa muraa jechuudha. Maaliif hoggachi deebi'u fakkaata, hoggas deemu yoo maal fakkaata? Abbaan asuuf hin argu jechuudha. As yoo daawwitii illee ilaalte ni agarta, laakiin as hin agartu. Mucaan kun bar hoggachi deemu sumarraa muraa jechuudha. Hin taatu tun. Masii galee irran beekaa jeetu kanattin irra kakadhu yoo jedhan kakadha jeetu. Masii galee gabaabdutti qissaa kanarraa wanni beeyni. Warri amma dura dabre, warri waa beeku, kitaaba Injiil, Towraat, kitaabota dur beeku, hundi isaanii waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bareechanii akka beekan jechuudha. Sababaan diddaadhaa ta mormiituun sababaa olaantummaa barbaadu, sababaa waanyooti malee sababaa haqiiqaa maal jettaniin dhugaa miti jechuudha tii miti duuba. Kana irraa baranne duuba. Ammallee ijoollummaa nabii keessatti wanni argame takka tanagaa, dubbiin kuni tuni mu'jizaa ajaa'ibaati duuba. Wanni argame harbul fijaar jedhanii Qureeshii jidduutti lolli tokko argame, harbul fijaaruma jedhaniini. Hiikkaan isilleen Qureeshitu gaafa san ashurul hurum keessa lolanii maal jedhaniin fidumaa numa dhufalleedha. Daangaa dabranii, yeroo loluu hin qabne lolanii, daangaa rabbii dabranii, lola zulmiidha akka waan jedhameeti duuba, lola miidhaa yoo lola roorroo jechuudha. Kabajaa isaan jidduu jirtuu fi waan silaa kabajuu qaban hunda cabsanii miidhaa wal godhan gaafa san Qureeshin duuba. وفي السنة ال20 من عمره، نبي أمة 20 صلى الله عليه وسلم، وقعت في سوق عكاظ حرب بين قريش. Gaafa umrii isaa 20 geesse lolli Qureeshii gidduutti argame, gosa Qureeshiidha. ومعهم كنانة، كنانة قريشي وججرة، وبين قيس عيلان، قيس عيلان lolli argame jidduu kanatti تعرف بحرب الفجار. حرب الفجار جنين ما كما لولاته حرب الفجار ججو. وسببها أن أحد بني كنانة واسمه البراد اغتال ثلاث رجال من قيس عيلان. Nama tokko كناناتو maqaan isaa Barraad ka jedhaniin اغتال ukkaamse yoo ajjeese tasat رجال من قيس عيلان الرا gosa tanarra ajjeese. ووصل الخبر إلى عكاظ. Lolli oduun Cukaaz geesse. Magaalaa tan Cukaaz tuni magaalaa jaahiliyyaa keessa jirtu turtuudha. فثار الطرفان، lafaa oriyaan gareen lamaan duuba gosti lamaan wama xiqqoo foolola isaan gaa nama isaanii ajjeesuumi adurree isaan lola adurree jedhanii Araba keessa beekamaadha. Adurree tokko gosa takka ajjeesuudhaaf dhiini laga yaa'e lafaa kana. Wama xiqqoof lolli kaa dhiyoo tana dubbannee turreemi. Wama xiqqoof lolli lafaa kaa, wama xiqqoof dhiini laga yaa'atu. وكان قائد قريش وكنانة، namni Qureeshii fi Kinaanaa hoogganu lola san keet حرب بن أمية jedhaniin لمكانته فيهم سنا وشرفا، sadarkaa isaan keessaa qaba umrii fi sadarkalleedhaan jaarsa kanaa guddaa isaanii isaan lolchiise. وكان الظفر في أول النهار لقيس. Guyyaa gama duraa Qeesitu injifate Kinaanarra. حتى إذا كان في وسط النهار، وقا guyyaan walakkaa walqixa، كادت الدائرة تدور على قيس. Naannoo yoo marroon Qeesi irra deebite faraqaan jechu Qeesi injifatu mukayyam. ثم تداعى بعض قريش، yaamee lallabe gariin Qureeshii إلى الصلح، gama araaraa gosti wal xuruursuuf deemte, gama sulhiidha, aboo araara haa goonu. على أن يحصوا قتلى الفريقين، namuu nama isaanirraa dhume haa lakkaawwatu. فمن وجد قتلاه أكثر، namni du'aansaa irra heddummaate أخذ دية الزائد، gumaa waan tirfii ta'ee sanaa fudhatu. Kun ammoo haa wal kafalu walirraa findhee silaahi kanuma kanaami gama gama walirraa findhee haa wal kafaluu sun ammoo ka du'aan isaarra heddummaate karra tirfii ta'e san guma haa walii kafalu dhaaba lolli kun haa dhaabbatu jedha. Fastalahu alaa dhaalika kanarra walii tahanii lolli dhaabbate. Wawada'u alharba lola lafa kaayan. Wahadamuu maa kaana beeynahum waan jidduu isaanitti wal dhabbii san diigan min alcadaawati washar xilaatummaa fi hamtuu jidduu taate san lafa kaayan. Gaafa kanas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaa umriin amad 20 wanni kun taate ni jira guyyaa kanas qooda irraa fudhatee tureya. Wasummiyat biharbi alfijaar maa harbu alfijaar jedhaniin liintihaaki hurmati shahri alharaam fiiha baatii ashurul hurum silaa kabajju Qureeshin Arabni duru uumatti kabaju guyyaa san kabajaa siidha irraa mulqan achi keessa loluudhan harbul fijaar saniif jedhame. Ow istahallul mahaarima beeynahum yoo akkana jedhaniin kabajaa silaa ulfinaa fi kabajaa wal kabajuu qaban balleeysan. وقد حضر هذا الحرب رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كين لولا خنا قدر رافضتي جرا وكان ينبل على عمومته تيا أديرن ساتي قبيسا تره يجهز لهم النبلة للرمي يجود تيتين دربة إساني قبيسا تره قيا خنا قدر رافضتي تره لأنه نمني hawaasuma isa jiru wajjin wal fakkaata. Guyyaa kana haalli kun Qureesh irra hoggaa dabre Nabi Muhammad illeen keessa jira, adeerran isaa wajji jira, qooda irraa fudhatee ture. Umrii isaa ijoollummaa keessatti wanni kunis dabree jira jechuudha. Akkuma nama tokko nama kee wajji dhaabbachuu yeroo garii dirqama sitta. Gaafni kun gaafa Nabiin ijoollee sallallahu alaihi wasallam waan osoo inni hin ergamin duraati. Waan kana as harkisanii eega inni ergametti fiduu hin danda'an jechuudha. As fiduu hin dandeenyu. Maa qabla al-islaam jedhaniini. Akkanas dabarsee ture umrii isaa keessatti Nabi alayhi salaatu wassalaam. Allammee ammaas katti aanu ijoollummaa isaa keessa wanni argame hilful faduul jedhanii araara yoo irbuu Qureeshii jidduutti deemte Araba jidduutti. Lolli amma harbul fijaar jedhan kun hoggaa dabre Qureeshiin xiqqishoo wayyaawaa dhufte hilful faduul jedhanii maal jedhaniin irbuu yoo wa'ada Qureeshii walii seente tokkootu dhufe duuba. وعلى إثر هذا الحرب لولا أما حرب الفجار جن خرب جدود ديمسان بودا وقع حلف الفدول وأني مقا حلف الفدول جؤم بيكمو جدو قريشتي أرقام جدو عربات في ذي القعدة في شهر حرام باتي أشهر الحرم كيستيا تداعت إليه قبائل من قريش وسا قريشتو اتوليامي وان كان الرد maal jedhaniini wa'ada kana yoo irbuu tana gosti Qureeshii itti wal yaamte Banu Haashim wa Banu Muttalib wa Asad binu Abdul Uzza wa Zuhra binu Kilaab wa Tamiim binu Murra gosa Qureeshiiti wal afeeran. فاجتمعوا في دار عبد الله بن جدعان التميمي من عبد الله بن جدعان خيسة والقيان لسنه وشرفه umri illeen isaan irra guddaadha aangollee qaba ulfina qaba hawaasa keessatti mana isaa kanatti wal gahan fatacaaqadu wa'ada walii seenan irbuu walii seenan watacaahaduu baylama walii seenan calaa allaa yajiduu bimakka madluuman biyya Makkaa keessatti nama miidhame tokko garree min ahlihaa warra Makkas tahee namni kun وغيرهم من سائر الناس warra Makkallee ta'uu haa baatu nama alaa dhufellee haa ta'u nama magaalaa teenya tana miidhame garree illaa qaamuu ma'ahu wajji dhaabbannee gargaaruu qabna jedhan. Har'a Qureeshii waan ajaa'ibaa dubbatte gaa Arabni har'a khayrii ajaa'ibaa duraan gosaani haasa. Ka dhaabbatan gosaaf, ka jiraatan gosaani, ka jiraataniif gosaaf. Roorroon heddummaate. Namni miskiinni miidhamuu seene biyya san keessatti. Namni meeshaa gurgurataa fidellee nagayaan galuu dadhabe. Sababaan kanalleen dhufuuf ta'a yoo Rabbi fedhe. Sababaa kanaatiif Qureeshiin gosti hundi wal yaamtee aduu har'aa tana booda koottaa irbuudha. Nama magaalaa tanatti miidhame akka wajji dhaabbannu. Namni kun warra Makkaa ta'us, Makkarraa ala ta'us. Illaa qaamuu ma'ahu wa kaanuu alaa man zalamahu. Nama isa miidhe san nama kana wajji taane nama isa miidhe san irratti akka bobbaanu. Hattaa tarudda alayhi madlamatuhu, hamma miidhan isaa sun isaa deebitutti. Wa shahida hadha al-hilfa Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Guyyaa kana nabiin keenya ni jira sallallahu alayhi wasallam. Wa qaala ba'da an akramahu Allahu birrisaala. Eega irbuu yoo wa'ada Qureeshiin walii seente. Maa uhibbu anna lii bihi humru na'am. Bakka isaa gaala diddiimaa yoo naa kennan bakka walgayii sanii gaala diddiiman natti hin tolu jedhu. Walgayii sanii irra natti na bira qaali. Qabeenya argaturra walgayii san guyyaa san dhufuu santu na biratti jabduudha je. Walow ud'aa bihi fil islaam. Ar'allee islaamummaa keessatti walgahii akkasii silaa na yaamani la ajabtu, nin dhaqa je. Masii galee maanaan isaa nin dhaqaa je. Walgayii takka ta ummata jidduun nagaya buuftu. Walgayii takka ta dhiini ummataa itti tiifamu. Walgayii takka ta horiin namaa itti tiifamu. Walgayii takka ta wajji jireenyi ummataa itti tiifamu akka islaamatti qooda irraa fudhachuu dandeessa jechuudha. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Maaliif nabiin akkana jee alayhi salaatu wassalaam? Wanni har'a Qureeshin irra wal taate kun haqiiqatti zamanni isaa zamana wallaalaa san haa ta'u malee waanuma amantiin itti ajajju duuba. Nama miidhamaa gargaaruun, nama rakkate wajji dhaabbatuun, nama horiin isaa irraa saamame akka horiin isaa deebi'uuf taasisuun waanuma Rabbiin itti ajaje subhaanahu wa ta'aalaa. Nabiin tanaaf waloo ud'aa bihi fil islaami la ajabtu, eegaan amma nabiyyii ta'ee ergame kanallee waan akkasiitti osoo yaamame nin owwaadha, nin dhaqaa je nabi alayhi salaatu wassalaam. Wanni kabajaan namaa isa jalatti tiifamu, horiin namaa tiifamu, dhiini namaa tiifamu, nageenyi ummataa tiifamu waanuma islaamummaan isaan dhufte jechuudha. Islaamummaa hunduma islaamummaati jechuudha. Waan san raggaasisuuf, irraa qooda fudhachuuf abbaan nama muslimaati jechuudha. وهذا الحلف روحه تنافي الحمية الجاهلية. Arra irbuun Qureeshin arra walii seente tun keeysi siidhaa hogga qaqqabanii ilaalan tunaafi alhamiyyata aljaahiliyya, hinaaffaa yoo hijaa jaahiliyyaa sanii wajji faallaadha. Isaan dura akkanan turre jarri kun. Wanni har'a argame kun sanii wajji faallaadha. Allatii kaanat alcasabiyyatu tuthiiruhaa, rakkoo fi maal jedhanii ta gosummaan isaan jidduutti guyyuu haasaa ooltu. Gosummaan isaan jidduutti dammaysaa ooltu. Sanirraa faallaa har'a. Odoo gosa jalan deemnetti rakkataa haa gargaarru jedhanii, nama miidhame haa gargaarru jedhanii irbuu walii seenuun akkaataa dur isaan itti wajji jiran irraa faallaa ture. Dur gosummaan dhaabbatan. Abbaa unsur akhaaka zaaliman aw mazluuman. Ta hadiisa sanii mi beek. Ta isaanii inda warra daasanii. Karoo karaabi. Zaalima ta'us wajjuma dhaabbadhu jechuu. Ta amma nabiin sirreessisanii sallallahu alaihi wasallam. Nabiin bar bakka san sirreessee sahaabaan yoo namtichi nama zallamamaa ta'e, yaa ergamaa Rabbi miidhamaa ta'e wajji dhaabbannaa, yoo kanama miidhu taate yoo jennaan, kanama miidhu yoo ta'e illee ni tumsaniif, miidhaa sanirraa qabanii jeetuuba. Ta isaanii akkasiimi. Keekun zaalimallee ta'u wajjuma dhaabbata jechuu ture haalli isaanii. Har'a ammoo faallaa ture. ويقال في سبب هذا الحلف، مالف إربون أرقمت، إن رجلا من زبيد، نمتك دوكو غوسا زبيدي، قدم مكة ببداعة، ميشا مكة فيدي مكة تنمني ميشا فيدي اتقرقرة الرئيس في إيه بكا بروز ديما مقالا جدوغلا دلدلا جنين مكة نبيتات كافو مدرسان جدوغلا دلدلات بيجي عربات يمن الرا شام الرا ميشا بوتو مكة بوتي دو كرامو كرامي جدوغلا دلدلات دو ميشا فيدي نمتجخون بيا مكة واشتراها منه العاص بن وائل السهمي، عاص بن وائل الرابط أبا عمرو بن عاص، جارس خن جارسا نبي محمد صلى الله عليه وسلم قبتو قدابي إنا كفيناك المستهزئين والرجال سن الراتوكو إني سلفي أبو لهب في سلفي أبو جاسن ورا أشوفنسا ورا هنجما ورا كشنا ورا سنيد ميشا نمتك بادية رافد خنر رابطيت وحبس عنه حقه ما لك دوركت. شوف لا جارس قدالا ورابيس قدام كيسان كم جنان قرما ما فانشو ما خنا جيجي تكا ورابيس قدا كبا خمي بو قدام كيسان جنان قرما ما فانشو ما خنا جيجي تامي جارس قدا بيا قريجي دي بيا جارس مسكينة بيا مكة لا سرنا أبا إري أكنام بيكاتي مسكينة مقالا ميشا فيدتر جارس قدام كن فوده مالك دوركت. أي بي دامي تكاورا كره إذا كده أي بي بر وحواس تكوكت أي بي بر مال تيدو بما فاستدعى عليه الأحلاف ورا غوسا وجيغلي قبا نمتي جخون غوسا ولتي ورا غوسا غرتي والغرغار غوسا سن أسي قبا عبد الدار مخزوم جماح سهم عدي غوسا تنا قبا خا نمتي جدو في خون غوسا بلو تنا قبا خا ورا وجين حريرو قبا ندير مچيفت فاستدعى عليه الأحلاف غوسا ورا غوسا غرتي حريرو وجي قبان تنا يرد مچيفت جارسا خنا رد. Miskiintichi baadiyyaa dhufe kun. Falam yaktarisuu lahu, isaaf hin badanne. Jarri umattuu hin laalle, deemnu irraasi nuti nun naqu kana aya gabaanu jedhanii didan namtichi miskiina kanatu. Fa'alaa jabala Abii Qubeysi, gaara hore, wanaadaa bi'ashcaarin, walaloo qare, yasifu fiihaa dhalaamatahu, miidhaa miidhame san walaloo ibsitu gaara horee walaleessee bar. Amma gaa gosa fadiyaa godhee beeku kun farajaa harkatuu deema dur. Gosa fadiyaa godhe, walaleesse, lallabe gaara horee. Raafi'an sawtahu, hamma danda'u sagalee lallabee hoggaa dhagaye namni walalootan. Famashaa fi dhalika Zubayr ibn Abdul Muttalib, lafaa ka'eetu. Waqaala maali haadhaa matrakun, tun dubbiin tun dubbii lafa dhiisanii miti jedhu. Nama biyya namaatii dhufee magaalaa gurguratu meeshaarraa fuudhanii Qureeshiin akkana goote jechuun eeybiidha. Dubbiin tun akka dhiifamuu hin qabdu. Hattaa ijtama'a alladhiina madaa dhikruhum, gosa reefu san ta amma himne san, warra maal jedhaniini, Banu Haashim, Banu Muxalib, Asad, Abdul Uzza, Zuhra binu Kira, Tamiim, gosa hilfa alfaduul san, gosa san walit qaban. Fi hilfi alfaduul فعقدوا الحلف, achitti irbuu san ta'an. ثم قاموا إلى العاص بن وائل, achumaan Aasitti qajeelan. فانتزعوا منه حق الزبيدي, haqa namticharraa fuudhaniif duuba. Arrumaa hujirra ol jedhii bar. Arruma gosti teessee walii irbuu seentee ammuma mana namticha kana qajeelanii meeshaa namticharraa fuudhaniif duuba. Qureeshiin guyyaa kana waan gaariidha. Guyyaa kana Nabi Muhammad ni jira, sallallahu alaihi wasallam, wajji qooda irraa fudhate. Akkana dabarse jiruu isaa keessatti duuba. Hawaasummaa waan jedhan. Kan wakalaami namni bar hawaasa ofii wajji jiraata namni. Hawaasaaf jiraata ilmi namaa. Aadaa fi safuu kabajaa ummata fi qabataa guddata namni kun. Kan wakalaami namni akkana, namni dhagaami, namni bineensaami. Namni nama gandasaa fakkaataa guddata namni. Waan jiru qooda irraa fudhata, waan hawaasni dalagu qooda irraa fudhatee hawaasa keessa guddata. Kana booda maaltu dhufe? Hayaatul kadah, jiruu lifaatii, jiruu ifaajee. Ifaajuu eegale nabiin keenya amma sallallahu alaihi wasallam. ولم يكن له عمل معين في أول شبابه, hujii beekamtuu takka hin qabu nabiin gaafa duraa sallallahu alaihi wasallam. Gaafa dura dargaggummaa lafaa ol ka'e hujii beekamtuu takka ta hojjetu hin qabu nabi alayhi salaatu wassalaam. إلا أن الروايات توالت, oduu adda addaa ta wal duukaa dhufte, أنه كان يرعى غنما, re'ee warra Makkaa tiisaa ture. رعاها في بني سعد keessattis وفي مكة لأهلها, warra Makkaatiif re'ee eege, على قراريط, maallaqa irraa fudhatetu. Akkana eegalee jiru uf danda'uu qaba ilmi namaa. Kana wakanaafi namarratti irkatanii jiraachuun, ciqilfatanii adeera nyaatuun kana wakanaafi ga'ee je'een. Nabi alayhi salaatu wassalaam nama lafee qabu waan ta'eef, ta ilaa yoom ta'anii nama nyaatan, adeera kiyya gargaaruun qaba jee re'ee warra Makkaa bobbaasee maallaqa irraa fudhate. Haga barii jedhanii biyya magaalaa teenya gadii sanitti magaalaan tun hundi bara horii tokko tokkoo fi re'ee takka takkaa fi sa'a tokkoo fi akkana qabdi. Horii warra magaalaa gurroo malee hin qabu. Immoo waan si ajaa'ibu, korma eessaatti fidanii na ajaa'iba duuba. Hundi gurroo tokko tokko walii guuranii, re'ees walii guuranii, namni magaalarraa gabbaasee bobbaasee galcha guyyuu akkana magaalaa teenya gadii. Akkasitti hiisuu seen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maallaqa fudhachaadhaatu. Guyyaa tokko sahaabaa isaa wajji turanii muka tokko, aadigaa, muka aadee jedhaniin, firii isaa guuratan. Sahaabaan firii nyaatan. Muka gurraattii guuradhaa jeen nabiin. Gurraattiin mi'aawaa ta bilchaatte, gurraattii guuraa jeen, guuradhaa jeen. Jennaan isaa argamaa Rabbi ati re'ee tiisitee jedhaniin. Gaa namni nama re'ee eegitu muka gaaraa kana beekaa. كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة وما من نبي إلا ورعى الغنم. Dhugaa gaara Makkaa kana hunda keessa re'ee tiisaa ture, maallaqa fudhadhee. Ana qofaami, takkaa nabiyyoonni tokkollee hin ergamne re'ee eegu malee jedhe. Ati amma nabi gaafa nabiyyii ta'e akkana jee. Ati amma asii magaalaa galee naggaadee ta'e kana, gaafa ani gaala keenya falti. Wanni hurbuu isaa hariisan ni jetta. Nama waan beek dursan nama beekullee hin feetu duuba. Nasiimaa dhaqe. Tokkoo biyya takka dhaqee ooliyoome. Isuma akkana brrr juu kana namni dur gandatti isaa jimaa hatu isa beeku. Namni sun dhufe duuba. Oduma akkana wadaaja keessaa lallabu achi ilaalee namti keessa arge duuba. Beeke. Ah. Aboo nama nu beeku Rabbi lafarraa haa fixu. Wasii galee. Nama nu beeku Rabbi lafarraa haa fixu. Akkasii man namni waan irra dabre dhiira haasawa. Dhiira tawaadu'a qabu. Ta'uuf tuulinsa hin qabne. Ta'uuf tuulullee hin barbaanne. Laa yuriiduuna culuwwan fil ardi walaa fasaadan. Ani dur re'een eege hoggaa jiru Nabi sallallahu alaihi wasallam tawaadu'a nama barsiisuu jedhan, gad uf qabuu jechuudha. Umar bin Khaxxaab guyyaa tokko fiigetu minbara gubbaa bahee, awoo ani gaaf tokko namitti warra Makkaa takkaaf re'ee bobbaaseetiin subaaxa irraa nyaadhe, nyaata naa kennite jee bar. Madiinaa beek, Amiir al-Mu'miniinii beek. Namni ni rifate duuba. Sayaa Amiir al-Mu'miniin maalumatti feete haasawa kana. Minbara irra baatee lubbuu tee qofa xiqqeessitee minbara irraa buute. Haasawuma kana waan itti feete nuu himi jedhan. Bal lubbuu tiyyaatu osoman taa'u keef yaa Amiir al-Mu'miniin naan jette jedhe. Yeroo kanaafi ati bar Amiir al-Mu'miniin bar wayi nama laafaadha. Waan akkanaa hogga isiin haasoyteen achirra ol bahee xiqqeesse jedhe. Masii galee guddina kan nama guddisu eenyu? Allah. Guddinni nama harka ifiitiin hin dalagu. Guddina niis hin dhaadheessan. Garuma garaafi dhaadheessiteetii mi ka guddatu. Wanni sirra jiru attawaadu jedhanii hayaata kee keessa. Uffata kee keessatti, yaabbii tee keessatti, haasawa kee keessatti. Guyyoo nuti kira taanee jechalleen ooliin duuba. Ani ji umaa rakkoon qabu. Abshir. Rabbuun biraa si haa jiraattu ati. Karuma kanaafi haasawnilleen haasawa arraba eeguu barbaachisa. Nabiin yoggaa re'een tiise sahaaban jee isaa ashraful khalq. Ashrafu man waxi'a tharaa. Irra caalaa nama dachii tanarra miilaan dhaabbatee, irra caalaa nama samii jala deemeeti Nabi alayhi salaatu wassalaam. Yoggaa re'een eega ju'u haala tawaadu'a, gad uf qabuu, gad uf xiqqeessuu ummata isaa barsiisuudha jedhaniin. Ufuma duuba ol deebinee odoo yeroon sijaajaa nu jalaa fuutee waan kana duraan fokkifne, wanni kun bareedaadha. Kana wakanaami bakkuma kana irratti ichi deebinee dhaabbannee bakka qalama diimaa qabu san gartee achuma irratti dhaabnee yoo Rabbi fedhe inshaa Allah boru achirraatti deebina. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu.